أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فاجعلهم كعصف مأكول. يقول الله جل وعلا ربي قدان أكن جاء قرآن إساء خيستي سورة نغرتي خبوسة مكة بوسة سورة وني سين الراحة ساو ديمتو أصحاب الفيل يخاهو أبرهة mootii Habashaatiin hoogganamu mootii biyya Yaman jechaadha. Abraatul Ashram nama jedhaniin warra Ka'abaa Rabbii tana mana Rabbii guddaa kana diiguudhaaf deemu akkamitti Rabbal Izzaan subhaanahu wa ta'aalaa keeydii yaadaa malaa siyaasaa isaanii mataa isaaniitti kaayee isaan halaake hamtuu isaan Ka'abatti fedhan yookaan damaara barbadeessu sun isaan Rabbiin barbadeesse jechuurraa suuraan tun haasaa'uudhaaf deemtu jechaadha obboleeyyan kiyya. Tun egaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa makluuqa irra laafaadhaa shimbirroo taslaahumaa keessa hin jirre tan ilma namaa ajjeesuu aadaadhaan hin beekamin aadatul khawaarig wanni aadaa adda godhaa takka tan mu'jizaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Ka'abaa mana isaa kana kabajamaadhaaf erge shimbirrumaan jara kana gartee barbadeesse jechaadha. Ergaa Qureeshiifillee qabdi suuraan tun. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kabajaa mana kanaatiif jecha mana ummata san halaaka baasee ummata san halaakee soo isinillee gaafa quraana kanaaf diddanii kana gootan waan Rabbii tana kabajuu dinnaan isiniifis Rabbiin akkas isin godhuu ni danda'a jecha illee ergaa isaaniifis ni dabarsiti. Gara tokkoon ammoo ergamuu nabiyyicha keenyaa dura gaafni inni dhalate bara 570 miilaadii jechaadha. Kun immaas mu'jizaa ergamuu nabiyyichaa kanarrattu ergaa qabdi gaafa inni dhalate bara san keessa wanni san ta'e jechaadha taateen san. Rabbal Izzaan subhaanahu wa ta'aalaa as keessatti gartee waan jarri san akkaataa isaan itti halaakaman akkaataa itti ka'an akkatti wanni san dhumte gabaabsee dubbate seenaan garuu xiqqoo siirra gartee dheertuudha. Namichi Abraatul Ashram jedhaniin kun bulchaa biyya Yamani. Garuu bulchi ka bulchu Yaman kana mootii Habashaadhaa tuu bakka isa buuse jechaadha Yaman kana bulchuudhaaf. Gaafa san biitti Habashaa tuni ilaa Yaman kana bulchiti jechuudha wanni irraa beeku. Jarri kun egaa manni Rabbii kabajamaan kun maqaan isaa tis hedduudha jira. Uummanni kun kunoo namni bakka iyyuu deemee Yamanii deemee Shaamii deemee achitti gartee mana kana dhaqee ibaadaa godhee waa laalee wanni godha. Saniif jarri gartee asittuu dhufee nu biratti waa shammadatu kun maal achi mana kana wanni godhanii miti nuti kasanirra caalaatti ijaarranna je'ee kaniisaa yookaan beetakiristaana ijaaree akka wilii biyya isaa tana keessatti wanni akka Ka'abaa san tahee namuu achi dhaqee ziyaaru. Yaada kana dhiyeessee pirojektii fixee mooticha isaa Habashaa taa'u yaada kana himanaan mootichinis haya wanni kun waan gaariidha dalagi je'eeni pirojektii sana furuuf godhee mana akkamiin bareedu charchii ijaaran jecha. Gurbaan tokko qabiilaa Qureeshuma tana bani wanni irraa ka ta'e min kinaanaa irraa ka ta'e qeessoo Qureeshiidhaati. Hoggaa dhaqee mana san daawwate kabajaa guddaa qabaniif warri Qureeshii kunis alaa gollee beetii kanaaf. Akkamitti waan Kaabaa fakkaatu asitti ijaaree kun namichi kun jee keessa seenee sagaraa keessatti bahee sagaraa isaa tana fuudhee gidaara dibee biraa deeme jecha. Eega inni deeme booda dhaqqabanii eenyuun waan kana godhe hoggaa jaan gurbaa gaafattoo akkana biyya kanaa kana dhufe warra gartee ganta Kaabaa qabuu sanii jechaa dhagee mootichi. Akkas taanaan Kaabaa isaan jaan tana dhaqee barbadeessuun qaba je'ee waraana guddaa fudhatee arba fudhatee arbaan arba abbaa 14 kana tokko karra guddaa ka dura deemee wanni hunda godhuutu jira san fudhatee karaa seenee jecha. Hoggaa inni lola kanaan karaa achi seenee Qureeshi uummanni Arabaa ka karaa kanarra jiru hunda lolaan ka dura dhaabbatu hunda cabsaa cabsaa fuudhee garii gartee jala isaanii godhatee karaa xaayifaa kana dhufe Gariin harkatti kanneetu isa wajjinuu deemee hanga gartee bakka Muqammas yookaan Maqmis jedhanii laga Kaabatti dhiyaatee laga san qubatutti Abrahaan akkasitti namoota hunda caccabsaa gama saggwaa dhaqee wanni ergee jechaadha gartee warra faradoodhaan yaa'u kumaandoo hanga tokko ergee naannawa mana Makkaa kanarraa qabeenya Qureeshiidhaa hunda waan isaan qaban xaraqanii itti geessan. Gaallan Abdulmuxalib akaakoon nabii keenyaa nagayaa fi raamman irratti haa jiraatu gara 200tu booji'amee achi dhaqee jecha. Yoo san ammallee nama biraa tokko warruma Arabaa keessatti harka kannee isa wajjin jalee taa'ee yaa'u kanarraa itti ergee Abu Xaalibii fi uummata warra Qureeshii kanaan nuti isiniin loluun dhufne mana kana barbadeessuu dhufne yoo mana kana seef gooneettan waliin barbadeessanii dhabamtanii yoo mana kana gartee nutti dhiiftan yoo san gartee dubbiin teessan nagayaa nuti isiniin loluun dhufne jechuu Abrahaan ergaatti erge. Yoggaa san duuba ergaa san wajjiniin deemee Abdulmuxalib adeera nabii keenya bakka Abrahaan jiru san waraanni isaaniitiif inni waliin qubatan dhaqee kunoo warri jala deemtuu kun warri Arabaa mootii kana dubbisanii kunoo bar gooftaan Qureeshiidhaa guddaan dhufee as jiraatii dubbisuun hayyamani gootaa fi jedhanii bakka inni taa'utti haasit dhufuuni hayyamtaa si qunnamuu jedhaniini proogiraama qopheessanii achitti dhaqee jechaadha. Abdulmuxalibiin nama hedduu gartee dheeraa humna qabu siree isaatirra ol taa'e jechuun irra bira gabbu'ee lafa afatarra hojii gad taa'e jechaadha gartee Abrahaan hojii haasawanii maaliif dhufte jee hojii haasawan soo waraanni keessan ganda keenya seene waa qabeenya hedduu nurraa fuudhanii gaallan kiyya tokkollee gaalaan gadi 200tu nurraa fuudhamee jee kana himate. Oo yogguu sun si beekee bar jeenati homaa dheeruma gartee gubbaa tuuleetuma rabbiin keessas duulee faayidaan qabdu mana kana kaa'amatame dheeraa rabbiin bira gabbara jettee mana kanaan tiksee jettee as teessu sanii har'a gaaluma kee barbaada waa'ee mana sanii negotiation silaa waraana kana nutti naqinii qabeenya hangasii faa fudhadhaa maal maal godha akkasii ture garuu ati kana keessatti waan mana kanaa waan kaabaa tanaa hin dubbanne qabeenya kan kee qofa jala hordofuu dhuftee qabeenya kee dubbatuu dhuftee jeeni ber Abdulmuxalibiin. Hoggaasee Abdulmuxalib akka jeen ani abbaa ani jeen abbaa gaallan 200 amma si himadhee sani jeen abbaan mana kanaa ni jira isaatu eeggataa jeen ajaa'ibaa isaatu eeggataa jeeni akkasitti gaa isin irraa baha yaani ijoollee fi dubartootaa fi uummata hunda fuudhee qabeenya wajjin gaara gubbatti baqatanii achi gubbaa ta'anii gatee gad daawwatan jechaadha jarri Qureeshii akka rabbi godhutti ilaalla jaanii mee innummaan itti dhiise ka'a. Haala akkasiitti gaaggaa isaan achi karaa qophaa'anii achi seenna jaan rabbal isaan shimbirroo tanatti ergee gawa shimbirroon achitti daaraa isaan gootee sanirraa suuraan tun haasoyti gabaabdutti jecha. Haaya bismillaahi irrahmaan irrahiim. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم تر يا محمد أغرتي دغيسي ودون سيجيسي كيف فعل ربك كان أقرب بين كان كي غوغوري ودون سيجيسي جين رب سبحانه وتعالى دلقاتنا أكان غوغوري جي إفتي نركبنه كوني مالي إيه معجزة غرتي قدنا دلقا ربي تنا في إيه أكت ربي قدان سبحانه وتعالى أولياء ساتي جمسو وانسا نصرو دندو جبي سوداف دلقات إركسي جارة akkasuma ammallee kitaaba isaa keessa rabbal izaan rabbuka jeeti rabbii kana Muhammadiin rabbiin kan kee jeen jechaadha. Akkaan godhe dhageessee Muhammadoo hin jenneen laal. Akkaan an dalage dhageessee hin jenneen. Akka rabbiin kan kee goggodhe dhageessee jeen oduun yaas geessee Muhammadoo. Biasxaabil fiil jechaan gartee abbootii warra arbaan loolu san Abrahat ibnul Ashram kajaaniin Abrahat al-Ashramii mootii biyya Yaman ka Habashaadhaan bulfamu san rabbiin akka goggodhe dhageessee miti jeen. Oduun isaanii gaafun oboo oduu siqii miraasiifiin hima. Alam yajcal kaydahum istifhaamaan fahamsiisuudha gaa kana. Rabbiin hin goone yaa Muhammadowsa kaydahum jechuun yaadaa mala siyaasaa Abrahaam baase san fi tadliiliin jechaan khasaaraa keessatti hin goone. Malli isaanii san ka duraa faca'e wanni isaan yaadan san kan itti fashale hin taane jechuudha gartee rabbiin kun. وأرسل عليهم رب سبحانه وتعالى إسان الرد إرجي رب سبحانه أبرا خنافي أربع ساني الرد طيرا شمبرو لي الرد إرجي أبابيل جمع جمع كياتو جيبو شمبرو شمبرو جمع جمع دانا قوات وتتون دفتكم ورانا Dhagaa sadii fudhattee dhagaa dhoqqeerraa tolfame tokko afaanii qabattee lama kottee lamaanii qabattee achuma agartee mataadhaan itti gabbuuftu jechaadha. Namni isiin dhoyte hoggaasuu gubatee akkasuma kaawwa hudduudhaan ibiddi kun gadi bu'a kan mataadhaan itti gasseene jecha. Akkasin rabbal isaan subhaanahu wa ta'ala daaraa isaan godhe jecha. Tarmiihim jechaan shimbirroon rabbal isaan itti ergisan kan isaan darbattu warra asaabul fiilii san bihijaaratin dhagaadhaan kan darbattu min sijjiil aboo gartee dhagaa dhoqqee akka malee gartee jabeeffamte irraa taheen ka darbattu jeebo. Akka waan rasaasaatitti laa tasilu ilaa ahadin illaa qataltahu nama irra buunaan kutee jechaadha namicha kuchifte. فجعلهم رب العزة نقول دوبا جرسا كعصف مأكول akka gartee suufa gartee raammoo nyaattee godhe je suufa raammoo nyaattee jecha yookaan waan akka gartee baala wayii raammoo nyaatte kaa nyaattee keessaa wanni gootee gingilchaa goote akkas rabbi isaan godhe jedhuma. Alam tara gartee dhageessee yaa Muhammad oduun si geessee kayfa facala rabbuka akka rabbiin kan kee dalage rabbiin kun Muhammadii kanaas kabajuutu keessa jira rabbii kee jechuu kanaani ammallee gartee rabbiin kuduraa isaa himuutu keessa jira dalagatti hirkisuu kanaan waan godhame ifitti hirkisuu dhabee jeeni biashaabil fiil abboottii gartee arbaa warra arbaan loluudhaaf ka'abaa caccabsuu dhufe san rabbiin akka godhe oduun si geessee hin jeen ee dhugaadhaani beeytaa anilleen siifin himaa dhagay alam yajcal kaydahum rabbiin sagartee ummata san hin goone yaadaa malaa siyaasaa isaanii hin goone fi tadliil badii keessatti hin goone khasaaraa keessatti hin goone jallisan hin fashalleere hiyyan waarsala alayhim rabbal isaan isaan irratti gadi dhiise yookaan isaanitti erge xayran shimbirroonatti erge abaabiil jamma jammaadhaan ta wal jala yaatu hoggaa jammaan tun garteetti roobsitee kutte wanni biraati jira gaafa zuurii biraatiin lamata dhufa tunis ittuma roobsiteetuma deemtee jechaadha. Tarmiihim jechaan tan isaan darbattu tan isaan garaftu bihijaaratin dhagaadhaan ta garaftu min sijjiil dhagaa gartee boo dhoqqee gartee affeelamtee jabeeffamte irraa kan tahee je fajacalahum isaan godhe rabbiin dhagaa saniin shimbirroon darbachiisuudhaan ka'asfin maakuul akka waan gartee boo ooyiruu beelladaan itti bobbaate qilleensi daaraa godhee akkas booda beelladaan nyaatte yookaan immoo akka suufa raammoon nyaattee isaan godhe rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkasitti khasaaranii jarri qureeshii kanaas yoo akkasumatti ka dubbisanillee beekan taate mataa ol qaban kaawa sunuu muujizaa ta'eeti gaafa gartee bara ati bara dhalatte keessatti rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kanaaf sii gumaachee isaan kanaas dubbiin akkasiitu isaaniif ta'a kabajaa mana rabbii kanaaf rabbiin gaafasuu kana godhe maal hanjamaa godhanii waan jiru ergaa dabarsuu deema jecha. Hayya duuba hoo. بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. أكن يا رب العزة سبحانه وتعالى سوراتنا خيزتي سوران تنقا أكما سورة خاني سورة مكة تبوته wanni isiin irraa haasaa'uu deemtu nama gartee ijaa fi arraba isaatiin namarraa gadi hin teenye kan nama xaxxaqasu nama xiqqeessu hanjamaa namatti godhu kan gartee namaan humaan beeku akka jirutti gartee oh namni kun badawa jechuu ishaaraatti godhu kana rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa kana keessatti arrabsee jechaadha. Haguma fedhe namni akkasii qabeenyallee qabaatuun isaatis waa faayidaa akka hin qabne rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ibidda isaaniif ballamame jabaa akka ta'een suuraa tana xumuree jechaadha. Jechi gaa jajjabaa keessa jira hedduu gartee laallatanii qajeello jecha kana hiikkaa isaa beekuun barbaachisaadha. Humaza jechuun kun amma afaan arabaa keessatti jecha Akka aslii isaatirratti hin jirre ka xiqqoo jijjiirama maaliif qaba jechaadha. Jabeenya waan kana jabeessu keessatti alladhii yaktaabu nnaasa wa yaxaanu fi a'raadihim jechaadha. Nama akka malee nama hamatu ka naamusa namaa cabsuuni jedhanii jechaadha gartee. Humazaa jechuun akkaan jechuudha ibsaa jedhan. Lumazaa jechuun maallee ammallee kan nama eeybeessu jechuudha. Kan hedduu nama eeybeessu naamusa namaa irraa ka tokko jechuudha. Xuxamaa jechi jedhus ibidda maqaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ibidda kanaatiin yaame jechaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ibidda kana maqaa adda addaatiin sadarkaa adda addaa yaameeni. Mufassirtoonni akka dubbatanitti anna linnaari sab'a xabaqaatiin jedhan ibiddi kun sadarkaa jaha qabaa jedhanii awwaluhaa jahannam ta duraati jedhan jahannam kun eegas booda ladaatutti aana thumma alxuxamaa tanaatti aana thumma saciiriitti aana thumma saqariitti aana waqad tusammaa bacduhaa biismi bacdiin jedhan gartee gariin maqaa gariitiin illee nama yaamama jedhanii san gama walitti asitti dhufna. Insha Allahu ta'ala akkana jaa Rabbal Izzaan duba. ويل لكل همزة لمزة ويل لك عذابات تجرج هم جرا بر وان قطايف سني مجرى ربين أمري متي أما جتشوني ويل لابن عذاب هاجرات يخوضوا عائلة أبا سامتيسي ولقال لهم هم جرا وكان ربي سبحانه وتعالى إخبارا عن هؤلاء يجار أمته وسكم دبني غنا أبو غنا haala isaanii kan isaan qunnamuu taa'uu fi waan isaanii qunname irraa haasaa irraa odeessu jira jecha. Saniif kaa'o ibaaraa tolfatuun oggoo ibaaraa quraana irra kaa'an barbaachisa. Waylun laga cadaabaatu qophaawe likulli humazatin cufa nama hamatu nama nama hamatuutiifuu kan naamusa namaa keessatti gartee aboo danta dhabaan akka gaaritti keessa deemu lumazatin jechaan kan nama nama diddiru kan nama gartee hamatu nama eeybeessuu je. ويل لك عذابات جرا لكل همزة شوف نما هما نما همتو نما أكان دروتيفو لمزة كنما أي بيسوتيفو لك عذابات جرا جرب الذي يجان إني سنوجي أما ست رب سبحانه وتعالى يقواني في أكنما تكو خبيك كميتتي اسم الموصول كان فوري الذي يقواني في مغانا إيه أكا خوان سبب نزولات تشديبو جروتي إيه عذابني في هلاكني سنوه نما كانت جري چارا gartee namni san nazalat suuraan tun ka buute Aknas ibn Shureyk keessa buute jedhan hedduu akka malee nama hamata akka malee nama xiqqeessa akka malee nama eeybeessa yoo namni isa biraa achi garagalees namni fuulatti as garagalees dhufe dhufe laal eegalaal abbaa kun akkasii namni kun ja'a hogguu biraa deemanii akkasuma akka nama eeybeessu jechuudha ammoo gaa nama akkasii san dubbatuun al-ibratuun maal jedhan بعموم اللفظ لا بخصوص السبب تنا قبدا توني أصلي لو أن تون تفسير خيستيس وأن خيستو يجا العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب نما تقرب بوت داف قرآن قريشي قف دبته يخاو نما خنا بدي كمل دلقي أبي لا بي في أبي طلب وني دبته داف إسان قفرتين أول طلال نامني دلقا كسي سندلقو سنون سنو ما يجا أو اللي قالت بيدنا إيه الذي نسنو جيبو صفة أمنا مجلسا قبل جمع مالا ججان كولي ولتقبته وعدده هوري خنا ولك أبي خلقاوي حفظه أكاونتين دي يهنقسي أبيني يكنا جيبي غيجارو إيه مالي قاغن أي أحصى عدده هوريسا ولم ينفقوا في سبيل الله خلا ربي خيزة الله واتك خان الرامبابني حق أسهات الله زكاة الله خرام بابني جد الله إمام الطبرين فانا قصة الله بس ربه خوري ولك زكاة الله خرام بابني زكاة واجب الله صدقة سنة الله واتك الله خرام بابني جيمبو يحسب يجان إنني هرقا نسيها بر أبو غرتي أنما له هورين إساغني أخلده خيسا وجين تروف سياجي غوا إيه يخاو مو خيسا الدنيا رت هورين كن زلالة مسجل هاجسوتا خانين دوني سياغوا horiin kun yookaan isuma dhiisee biraa deema yookaan isa gartee horiitu isa dhiisee biraa deema ooma lamaan taamire inni immoo kan akkasitti isaa turusa jecha horii tanaa wajjin. Haya kallaa kalimatu zajriin wanaayin jechaadha miti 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 jaan rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Lakkii boo tun dubbii dogoggoraati jeegaa namicha san akkasitti yaadiin jecha. Layunbadanna jechaan ganaadha darbamuudhaaf jiraata fil xuxamaa ibidda gartee xuxamaa jaamtu keessatti darbamuudhaaf jiraata jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala. الذي تحطم العظام جانغا وتأكل اللحوم تنفون نياتي لافي هند داريس تخاي بدزن سانغا Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sanitti jechaadha. Ammoo gaa akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuratu Nisaa keessatti dubbate hoo gubatee ni dhuma. Kullamaa awqadu kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaa juluudan ghayrahaa liyadhuuqul adhaab jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala halloon gubbaa tuna gurraa dhumte tanama biraan magarsaaf akka isaan daranuu azaaba qajeeloo dhaqqabanii jechaadha. Doktor Obsaan nu himuu ni danda'a. Akka jedhan ulamaan Islaamaa halloon gubbuma tana jirti jedhan qaama kana gubbaa bakkii ibidda dhageessu. Saniif yoo san keessa jiraachuu baatte ibiddi dilasii waan hin taaneef saniif Rabbi subhaanahu wa ta'ala halloo tana deebisee gubbaarraa inte magarsa jechuudha amma ammatti akka naman wanni jedhan. Haaya xuxamaadha dhaquu jiraata. Wamaa adaraaka mal xuxamaa maaltu si beeyse yaa Muhammadoo xuxamaa waan isiin taate maaliif beeytaati jeen jecha argarte. Anaatu si himaa waan isiin taate naarullahi ilmuuqadaa ibidda rabbii tan qabsiifamtuu taate jeen. Xuxamaan sun ibidda rabbii takka malee qabsiifamtuu taate. Hadiisa keessatti akkam jechuudhaan dhufe Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala ibidda tana ni qabsiisaa jechuudhaatu jira gartee. Amata 1000 ibidda kana qabsiisee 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 hanga ibiddi kun ni diimaata jedhan duba. Eegas booda ammaas qabsiisaan ittuma mufti haga ibiddi kun addaatutti kaawa. Eegas booda qabsiisaan ittuma mufti haga inni gurraachoomutti. Duba gaa eegas booda maal ta'a? Wayya sawdaa'u mudlima gartee. Akka malee dukkana ibiddi gurraachaas jechuudha duba. Hayyee gaawa iftiinallee qabdii waa takka hin qabdu. Hadiisni Tirmizii fi Tirmizii biratti jira. Abu Hurairaan marfu'aan odeesse. Haaya mawquufa jechuullee numa jira. Ati ala kullan ni fassare gaa. Haaya maal jetteen gaamoo? Allatii taxxali'u ala al-af'idaa. Ibiddi naarullahi al-muqadaan sanilleen kaawa xuxamaa tana muqadaadhaan fassaree mire. Xuxamaan san ibidda rabbii qabsiifamtuu kataate. Allatii taxxali'u jechaan tan gartee geessu jee bootan baatu jee alal af'idati onnee ta geessu jechaadha gartee gubichisi. Walciyaadu billaah rabbitti irraa magani ta isiin tun gartee onnee irra geessu jecha. Wanni takka eeggaanii fi onnee irra geesse laalaan isiidha akka malee alamni isii kaawa akka malee gartee jabaadha jaan. Fa'innahum fi haali man yamuutu jecha akkuma silaa nama duuti ammoo irraa isin du'an kaawa hin du'an kaa. Haaya irraa isin walaa yufattaruhum fatraanis isaaniif hin kennamu nis du'aniitillee hafuura illee irraan baafatan jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana bakka biraa keessa nu himee jira. Walaa yamuutu fiihaa walaa yahyaa nis hin jiraatu nis hin du'aatu hin du'u hoo jiruu jiruu gartee kaa du'aa gadi ta jireenyaafis gadiiti masan jireenyaa olillee waan jaanii miti. Hayyee innahaa ibiddi tun bar ibiddi rabbii ta qabsiifamtuu taate xuxamaan tuni alayhim jara munaafiqtootaa kanarratti jara kuffaarotaa kanarratti warra foon namaa nyaatu kanarratti mu'usadatun jechaan muxabbaqatun irratti cufamtuudha jebo muglaqatun akka mana daabboo akka malee irra cufamtuu taate je walciyaadu billah fi camadin mumaddadaa ammallee gartee isaan keessatti hidhamuudha ammaas akkasumatti haaya ibiddi akkas ruumiin isaan keessatti hidhaman hidhaa ruumii xiqqoo takka akkasuma wajjin wahum mawsuuquuna fi salaasilin kanuma baafatanii bakki dhaqanis takka hin jirre shanshalatatti hidhoodha ammallee shanshalatatti illee hidhamoodha jee akkuma azaaba kana isaan qajeello qunnamneef rabbiin anwaa yookaan gosoota azaaba hunda wal gubbaadhaan darrabeef gaa wal ciyaadu billaah azaabni rabbii kana jeboo akkasitti keessa hidhamanii jee maali kun faqad ye'isuu min alkhuruuj jechuudha bar hulaanis itti cufaa shanshalataan keessa hidhaa ibiddi kana ni baana wanni jiru takka illee hin jirtu jecha ni baana wanni jiru takka illee hin jirtu jechuudha bara. Walciyaadu billaahi rabbitti maganii rabbitti maganii foon walii nyaachuu irraa illee rabbitti maganii jechaadha jeen. Haaya. Suuraa tana dabarragaa. Saan hangam takka hafe. Inshallah suuraa tana dhaabnu taanuma wajjin yeroo yeroo qabnu saffaa kana achi goona. Ustaz Waliid akkam jetta manuma fidna du'aa illee ofirraa bira qonna. Achuma asuma dhiisnu sheekha. Jazakum Allahu khairan jazakum Allahu khairan. Anaatu wal qixxeessa suuraan gabaabduu ta'uu wajjin hiikkaan isiillee dheertuudha isiinis suuraa jabduudha suuratul asriini. Insha Allahu ta'ala gaafii takka takka namni ibaaraa irratti yoo qabaate kanaaf kan illee eegas booda gaa du'aayis gabaabdumaan cufna. Sanii fi obboleeyyan kiyya warri tafsiira quraana wal fudhatanii qaraaneettan akka malee ibaaraa bareedduu irraa haa yaalaal.